Sareef buna. Tulluu ba'aan Everestii. Dhoyitee jiisuuf kaaftee qasti. Abjuu hiikkaan hin beekamne. Milkeessuudhaaf yoo deekkamne. Nu gaadi'ee nuun taphata. Yeroon guulee nu baqata. Umrii hibboo nu taasisa. Aarsaa guddaa nu baasisa. Galmi maali hiikni isaa? Maalan galmeessee fannisaa? Fakkii wahiitan siif kenna. Galma galmeeffachuu henna. Torbanitti guyyoota 5 deemuun qabaa barnoota san. Jennee galma yoo qabanne hiikkaa galmaatiin wal banne. Kun karoora mataa keeti malee galmi geessemeeti. Galma jechuun kan jalqabde bu'aa isaa yoo dhaqqabde. Bartee fixxee eebbifamtee mindaa yoo beeksifamte. Isa kanaam hiikkaan galmaa bu'aa waan turteetiif falma. Kun siif gallaan ilma namaa galma qabaachuun dirqama. Bu'aa hawwii lubbuu teennaa har'a baafnee lafa keenna. Galmaan gahuuf mul'ata kee saamadhumee yeroo kan kee. Garuu yaadii lafa kaa'e hundaa addaan baasii taa'e. Malee murtiin humnaa olii galman qabu jaarraa loli. Galma ga'uun hawwii qofaa galmeessanii ooluun hofaa. Maraatumaan nama ga'a sareef buna dhaabuu ta'a. Kanaaf karaa jijjiiradhu rakkoo harkaa micciiradhu. Kufaatiin kee irree ta'a dafee gaara ol siin ba'a. Yoomuu kufuu hin sodaatin sodaa gufuu hin qabaatin. Kufii ka'ii deem duratti yoo san rakkoon tee furamti. Galatoomaa horaa bulaa. Maraaf Jeelaan irraa. Waa beeknaa mudaraa.